Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkami nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattanii isiniin jecha kunoo haa guyya guyyaan dhudhufaatu isin jirra obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii keenya wallaahi kunoo numa jirra nutis alhamdulillah isiniin jenna isinis akka jiraattan abdi qabna araan taanis kaa kunoo naan jettanii nu waan isin jettan hunda hajaa tassan guutuu isinii guututin jira waan isin natti dhaamtan guutuu bakkaan isinii geetin jira isiniin jedha obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Kanaafuu gaa Abraahimis qabnee manatti galchinee jirra, ilmaan isaa keessatti deebifnee jirraan isiniin ja'a. Numaa fi Biinumaa fi Wardaa deebisee namni hedduu ka jedhu sanis hin agarre. Aade namni dhufuu baatus ati akka akkattuu deebifnee jirra obboleeyyan kiyya. Laakiin ati fardii yaani ilmaanuma isaa keessatti deebi'uudha haajaa qabna. Akka inni ilmaanirraa ala ba'u hin feenu. Namu nu dhiisi abbaan fedhe Oromoon fedha ta feetu hin jirtu jeetii yaada qaba. Kanaafuu galchinee jirra. Yaani silaa osoo inni ka achitti dhalaa keessatti hagaru taane nufi wardaa qophoonne deemu jira jechuudha waa meeqa qabannee qophoonnee yaa'u jira garuu umaa innillee dhalaa wajjin jiru manuma namticha dallaalaa wajjuman ta'anii qamu jiranii namni hedduullee hin jiru nuti yaa'anillee hin beekne namuma sadii moo afurii ati waa hundaafuu qabnee jira namtichi dallaalati silaa ka Abraahim maal jee waa inni jijjuu haate hidhumaaf kaane Waa hunda duraa'uu aadi hidhaa isan jalallaahi rabbi rabbi nu baase jira silaa isanillee kaa waa jijjuu taate kara biratti nasiimee jirra jechuudha nuti silaanuma hiineennee kaane isuma san hiine namtichu dallaa san hiine qadiyyaa isa dabbarrennee kaane ati alhamdulillah innillee hidha jalaa ba'ee jira nagumaan tatta'aniituma yaani manguddumma xiqqoo ijji haasofne isa wajjiinis Tanumaaf malee obboleeyyan kiyya galchinee jira alhamdulillah du'aa'ii godhaafi rabbi hojii gahaa teessuu jaadha inshaallah rabbiin gaa gaduma gaduma ta'a jennee yaada qabna eyaa namni tokko gaa ilmaan ofirraa kara deemu hin qabu jeeti yaada qaba laakiin inni wanni galuu dideef akkasitti taa'u jiruufi yaani mucaanis gaa jaarsi itti galee jira miciyooni gara galtee jirti dhiifama obboleeyyan kiyya jette jette isin gaafattee jirti inni kamittiin galaa je'ee gaa yaada qaba Tanumaaf sodaatee galuu dhabe malee numa gale ilmaan keessaa namni karaa dhaqu hin qabu. Alhamdulillah galee jira. Asumaanuu gaa obboleeyyan kiyya warreen koommantii jalaan barreessitanii biiftuu teenya dhiifama nuu godhii warreen jettan hedduu jira. Wallaahi an ammaa mitii duruun isinii godhee jira dhiifama obboleeyyan kiyya qaalidha. Tanaafuu an duruun isinii godhe ammaa miti garuu gaafuman osoo osuma viidiyoo marin dura gaafa gartee akkasitti sheenee viidiyoo tiyya tana laalee juuniin ahaa idaalama kan hedduu mufachiisee jee ufitti naaree isin dhiisi ani ufitti naaree wallaahi an dhiifama garaa keessaan isin godhe onni irraan isin godhe obboleeyyan kiyya qaalidha biiftuun nun goonee jettanii hin yaadda'ina ofitti yaaddanii waan biraa ofitti naqana jechuuf hin jee tanan barbaade tanaafuu gaa asumaanuu obboleeyyan kiyyaa Namni gaa haga tana duraa wardaa bira dhaabbachuu jiru numaa fi biinidha. Mee gaa ammaan tana Abraahim galee jira. Nama isaan bira dhaqee isaan bira dhufee numa laalla mee walumaanuu gaa namni qaa yoo qaana'uu baate numa dhufu hin dhufuu jennee yaada qabnaa namni keenya garuu ati waa hin beeku numa dhufa mee numa eenennee sahiba Abraahim gaa meeqa jira ka duraan gaafa Abraahim waa ta'e dhufee laaluu waa meeqa ji'uunii hedduu jira jechuudha namni. Sanis waan agarre amma gaa Abrahim gallaan numa dhufa jara dhufan jennee yaada qabna walumaanu laalla gaa mee insha Allah nuti wanti isin nu jettan dhaabsuma keessan bakkumaan isinii ga'uufin dhufee viidiyoo akka tana qabadhee isinii dhufe obboleeyyan kiyya isaallee isinitti hin dheeressu wama xiqqoodha gaggabaabsituu isin namaa himuu barbaada an irra caalaa nuti Abrahim mana galuu hedduu feena. Eywa. Isaa mana galee wardaan mana keessa teessee kophaa isii iida baranaa iidessitee fixxee tanaatu nu yaachise malee waan biraa yaada takka hin qabnu. Eywa waan biraa yaada namni kara hundaanuu waa takka hin qabnu jechuufin je'e. Yaani ilmaan xiqqaa san mucaan sun waa meeqa fedhaa mucaa tarii immoo mucaan guddaa sun haadha maal ja'an ummaa tiyyaa baabaa kiyya natti fidii ja'an. Eessaa itti fiddi isiin? Yoo hin jiraanne eessaa itti fiduu dandeessi? Isa ka tilifoona cufatee taa'u, silaa tilifoona banatee tilifoona illee hin taatu numa haasofsiifti. Tilifoona cufatee jiraa mee akkamitti hayyee eessaan itti haasofsiifti mee? Sanii isii yaachise jechuudha. Amma waa hundaafuu qalbiin isii takka taatee jirti. Qalbiin isii takka taate amma tana gaa isii sobatteetuma hojii jiraachatuma gaa rabbi hojii haa jiraachisu jennaa haasida isaaniitis rabbi jala haa qabu jennaa du'aa amma isaanii goona waan isaanii goonu hin qabnu anis gaa haga Abraahim mana gale kana isaan biras hin dhayne bira dhaqaan jiru obboleeyyan kiyya walaa anis nama fayyan taa'u jira gaatii inshaa Allah yoo rabbi kaji'u taate biruman dhaqa jeetii yaada qaba Dhaqeetu gaa isaan mee maali jiranii gammachu jiran moo maali jiran je'eetuma hubatuu deema. Yaani telefoona wardaanuman dubbisa garuu gaa qaaman hin biran dhaqin malee Haga walitti araaramne kana wallaahi biizii taanee walitti, wallaahi namnis du'aa nu godhu jira. Hedduu takka walitti gammannee akkasitti addaanuu bahutti hin jirru. Tanaafuu gaabbileeyyiin kiyyanis yaa nama duubaan na ajaju hin jiru. Tanumaafi dhalaan jaarsa hin qabne kun beekte hoffoleessa namni si ajaju gizee hin jiraanne yaani galullee baadhu dhuman bulaa achuma buleetuman yeroo fedhetti dhufa. Tanaafuu gaabboleeyyan kiyyaa wardas biruman dhaqaa, jaarsi gale je'ee birallee hin hafuu. Biiftuu jaarsi gale jettellee hin hafinii, erga duraan saahiba taate dhaqi yoo ka jettan taates silaafuu numan dhaqa, anuu numan dhaqa. Jaarsi gale je'ellee hin dhiisu. Namni er tokko ka wal bare tokko inni nuu adda buqqa'uunuu namatti hin tolu. Inshaa Allah isii biras akkasi dhaqee isin numan zihaaraa, obboleeyyan kiyya qaalii. Akkasitti gaa wanni hunduu sirrootte jirti. Du'aayin teessan lafan buutu, lafa irra buuti, obboleeyyan kiyya. Akkasi du'aayin nu qeebalamtee jirti. Nuti ammaan tana ees aga tana duraa nuti eessuma garraa jennee yaada guddaa qabna jechuudha, muddamne jechuudha. An garuu sila antani jedhaniin tuni sabo anummaan tunuu fit mataa kiyyattu fitti ajaa'iba. Nin jarjara hedduu tanaan, afaan kanaan nin jarjara. Silaa inni galuu baate go'a meeqa tumsa meeqan nama itti biteetuman mana galcheetuma gaa akka hin tumnetti yaani kabajumaan manatti nin galchaa, waraanallee taatu bitee jeeti yaada qaba. Garuu ati san hunda duraa rabbi nu baase, alhamdulillaahi. Ammaan tanillee manatti ilmaan isaa wajjin galee jira. Kabajaan guddoo innumti galuudha. Garuu biinillee haa galatoomu, isumaatti fardeeffatee nu caalaa. Nuti waan dhalaa ta'eef fardeeffatuu waa eessaa finnaa miti, dhiiruma kanaa waa fardeeffata. Isaatu nu fardeeffatee iyyaafatee bakka inni jiru, bakka inni dhaqe yaani nu tilmaameetti osoo isan argin guyyaa achi ooletti akkasitti namni ol seensisas hin jiru. Achi jiraa dhageenyinu bakka argatee ka'ee galee nutti dhufee himee, akkasitti wardaatti yaamee, wardatti himee, akkasitti deemnee qabnee, alhamdulillah gaahii qabnee jirra. Isa galchine, waa hundi isuma qabnee galchuudha. Tanaafuu gaabboleeyyan kiyya, arraan tana wamma xiqqoo takkan isinii gabaabsu asirratti as bahee. Tanaafuu isinii galchinee jirra, obboleeyyan kiyya. Tanaafuu gaa hamma viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti, obboleeyyan kiyya, nagaan nu turaan isiniin ja'a.